Mohammed Jaalalaa baganagaan dhufte. Baganagaan iddeen warri Koket akkam jirtu fayyaa keessanii. Nagaa Mohammed Jaalalaa. Fayyaa. Saakam xiqqoo dullumaa dhufe. Lakk. Wuliidha. Yooyyaa naan hin jettu. Dullumtiin dhufne qeerrumaa dhufe jette wayya. Akkana. Nagaa. Fayyaadha. Haa Mohammed Jaalalaa warra isaati. Ani dhaloonni kiyyaa argee bahaa aanaa meettaa ganda agamtii jedhanitti dhaladhe. Amma immoo warra Oromiyaati. Amma beekamaadha. Aanaa meettaa jechuun calanqoodha. Calanqoo meeqaa jira? Calanqoo 3 jira. Calanqoo calii. Calanqoo lolaa. Calanqoo haraatii fi calanqoo kattaati jira. Tanarraa tameeti. Ani calanqoo lolaa keessan jira. Calanqoo lolaati lafa seena qabeetti. Warri keenyas warra lolaa turan warra cilaala wadaa jenni. Akkana. Haa mee akkamii gara artii dhufte? Artiin jalqabumaa gaafa artii jechuun kun artii jechaan kennaadha. Kenni waaqaa sin dhiisu ijoollummaa keessa daa'imummaa keessa gaafuma duraa sanuu wayiin tolcha waan qaraa bishin gaafa sollaasee walisuu reediyoo faan tolcha sagalee faan reediyoo ta'e keessaa iyyuun jaaladha. Re'ee gaafan tisu re'een gaafa midhaan namaa nyaattu ani waan tolchaa oola guyyaa waa'uma reediyootii fi waa'ee sagaleessuu waa'ee kana kanarraan oola. Hedduu ijoollummaa keeyyarraa inni keessa jirti artiin. Agamma sirba meeqa hojja kaasete meeqa qabda? Ani kaasete 3 qaba gara kootiini. Sirboota gaafa duraa sanillee na yaadadha. Arrallee Koket irratti afeeruu dadhabnu sirboota hedduu mimmi'aawuf bareedoo gaafa sana laayifii sirboota hojjetamanii illee qaba. Eessa warabte? Nagaritti muuziqaa beet. Direedhaa. Magaalaa Direedhaa. Hadiraa achi maxxanse. Achitti maxxanse. Kan lamadaa. Kan lamadaa taangoo muuziqaa beet magaalaa Finfinnee keessatti. Mana kaasete taangootti. Hayyee mee itti deebina sirbata kun afeerume. Sirbineen anuma isin afeeruu hedduu. Sirba waloloolee ati barreessitarraa isaa taatu sirboota sirbitarra. Yerraa shaggooyyee na godha. Kan itti Mohammed Jaalalaa bahe ooma shaggooyyee kana dubriin isina jaalatanis hedduun dubra jaaladha. Mohammed Jaalalaa tanaaf si jaale. Hedduu dubri na jaalata. Sila maqaan kee kadhugaa Mohammed eenyu? Mohammed Ibrahim. Mohammed Ibrahim. Mohammed Jaalalaa. Ibrahim badee barama. Jaalalaatu mo'ate jaalatti gaa. Rabbi birattis nama birattis hedduu ulfinaa qabdi. Maali nama jaalatta moo namas jaalatta? Namaan jaaladha. Ammumallee tuqaan qabu ani nama hojii jaalala yoo ta'e malee. Kanaaf Mohammed Jaalalaa sii beeku. Mohammed Jaalalaa suni akkaataan itti deemuu fi akkaataan reeleshiniin hawaasaa wajji qabu sanuma jaalaluma ammallee. Ajji sirbata kun afeerume. Hayyee sirbinaan isin afeeru amma sirba Taaddalee Gammachuu shaggooyyeen isin afeeree shaggooyyeen guddadhee shaggooyyeen suni seenaa dheeraa qabdi nama sadiitu gaafa sana irratti wal qabe walisoota sadii tokkoffaa qamariif barraa'e. Ati dura qamariif qopheesse? Qamariif hin qopheesse. Shaggooyyeen qamariif qopheesse haalli mijjaan turre qamari yeroo sana Kaanaadaa ture. Shaggooyyee sana ammoo iddoo tana ammoo raajuun dhufe iddoo tana Raajuu Mahammad. Iddoo tana raajuun dhufe gaafa raajuun dhufu immoo ani shaggooyyee sana hundumaa iddoo fudhadheetiin ifii tolfadhee. Ifiifin tolfadhe ani sirba waan ta'eef hedduu fudhadhe. Na hedduu wal jaalana naa fi Taaddeen harkatti qabate Taaddeeraatuun harkaa fudhate. Haimee irraa nuujiitii ni afeerre Taaddee. Sirbi shaggooyyee mamarine no ya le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  naannoo. Bari haftaal gaala kaaba amaala nooyee. Waayinoo loota aayaa fa'aata. Bari nuulee maataati qaaqula dubray. Waay kenni zaalama hoto. Way mamari naannooyee. Sirba boona shaggooyyee. Martuute. Waa'ee waldaa aksiyoona barnootaa waliif hagam beektu.
Ani isinitti hayu. Erga hundeeffamee hojii eegalee umurii waggaa 3 caalle keessatti kuufama kaapitaala isaa birrii miliyoona 200 oliin kan ga'ate waldaan aksiyoona barnootaa waliif haga ammaatti magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa dameelee 12 ta'an banuun hojjettoota 450 ol mindeessuun hojiitti galchee jira. Lammiisaarraa dhalatee lammiisaatiif xiiqiin hojjechaa kan jiru waldaan keenya ilmaan keessan oolmaa daa'immanii kaasee hanga yuunivarsiitii olaanootti barnoota qulqullina qabuu fi kan sirna gadaa of keessatti hammate afaan Oromoo fi afaan Ingiliziitiin barsiisee ga'oomsuuf tattaaffii eegaleen yeroo ammaa barattoota 7,000 ol ta'an simatee barsiisuun dhaloota egeree Oromoo tarkaanfachiisan qaruurratti argama. Bara barnootaa dhufu kana keessa manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa magaalota godinaalee Oromiyaa hin qaqqabin mara keessatti banuuf qophii xumuree jira. Yeroo gabaabaa keessatti manneen barnootaa olaanoo yookaan yuunivarsiitiiwwan babal'isuutti kan seenu waldaan keenya warreen carraa bitachuu hin argatiniif aksiyoona muraasa gabaatti baasee jira. Aksiyoona kanneen baankii hojii gamtaa Oromiyaa, Oromiyaa Internaashinaal, Awaashii fi baankii daldala Itoophiyaa isinitti dhiyootti goruun bitadhaa. Warri bittanis dabaladhaa kanneen bittanii kaffaltii isinirraa barbaadamu hin xumuruun waraqaa ragaa abbummaa fudhadhaa yoo isin hin jennu. Aksiyoon isin bitachuu dandeessan maallaqaan xiqqaan 2,000 ta'ee guddaan miliyoona 5 ta'uu isin beeksifna. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Shagoyyee bareedduudha. Hayyee. Hayyee mee amma maalirra jirta? Amma namni aartiidhaan qabame akkuma nama waan vaayirasoota adda addaa kan nama keessaa hin banne sanaan qabameedha. Amma yeroo ammaa kanas keessumaan jira artumatti jira barreessaa jira. Gaariidha. Walaloo nu barreessu hoggaa jedhanii nama deddeebisaa jedhan Mohammed Jaalalaa. Lakke. Daftee walaloo lamaanii kan ni ta'a. Mee walaloo isaa akkamsii dhufti? Walaloon yeroo lama naa dhufteen. Yeroo takka takka yeroon yaadduu bahara yaadaa keessa seenes walaloon naa dhufti. Waanumaan na deebisti yeroo sana waaniin barreessu san irratti sammuu kiyyaan deeffadha. Yeroon aarillee naa dhufti. Yeroo takka takka immoo qilleensuma yeroo irraallee naa dhufti. Yeroo takka takka ergaa rafillee naa dhufti. Yeroo 3 4 walaloon akkana dhuftee jechuun hin danda'amu. Amma dhufeetuma sirba tokko naa barreessinsi hin ja'a. Waan akkana irratti oggusuma isinii dhufti? Waan akkama fakkeenyaaf namni tokko sirba kana barreessi yoo jee namichi nu ayidaa sana fidee dhufee ayidaa fidee waan akkanaa naa barreessi yoo jee sun ayidaa namichaati. Yoo immoo namichi naa barreessi sirbaa ayidaa sumarraa yoo jee waan jedhu silaa waan akkanaa irra naa barreessite yoo jedhu sun ayidaan sun hin jiru anuma bira jirti. Tole mee walaloo barreessuu akkamitti jalqabde? Eenyuutu fakkeenyisiite? Walaloo afaan Oromoo irratti sirboota durii silaa oliin deemaa karaan daddabee miskiinummaan ba'aa namuu dadhabee ittiin ijoollummaa kiyya gaafa re'eetii sun dhaggeeffachaa ture. Walaloo akkasiisan walaloota ciccimoo jechoota ciccimoo akkasiisan irratti dinqisiifachaan dhufe eenyu akka ta'e hin beeku yeroo san. Ergaan guddadhe immoo abdii qophee ta'uun irra ga'ee abdii qophee ta'uu gaafaan baruu hedduu walaloon na keessa jirti. Sana booda mana barumsaattis anis barachaan ture gaafaan baradhu mana barumsaattis qopheesseen ture. Baay'ee yeroo takka Oromiyaa irratti walaloodhaan qubee afaan Oromoo hiikee walaleessuudhaan badhaafameen ture gaafa pirezidaantii Hassan Alii ture. Bara 85. Eessarratti dorgomte? Dirreedhawaatti. Dirreedhawaattiin baradhee barumsa afaan Oromoo jechuu yeroo sana gaafa barumsa afaan Oromoo akkam balaa guddaatu ture naannoo sanarratti. Achirrattiin walaloo abdii qophee kana osumaan dinqisiifadhu. Nama immoo abdii qophee walaloo dhaalchiseettiin dhufe jechuudha. Eenyu jedhama? Aammee xiqqaa jedhama. Aammee xiqqaa nama cimaadha. Garuu akkamitti sadarkaa akkamirra jira? Artiin afaan Oromoo gara walalootiin hedduu hanga bu'ee na fakkaata. Amma walaloon hin jiru. Walaloon amma kan jiru fedhiidha. Fedhii gurbaa sirbuutii fi yookiin talaaf sirbaa yookiin naannuma isaanii sirbaa. Seenuma mataa isaa irratti. Yookiin namni tokko immoo Oromummaan kunii fi Oromiyaan tuni keessa jirti. Oromiyaa bareedduuti jaa siin jaaladha jaa waan takka amma bara Oromiyaan
Oromiyaan biyya haadha isaati. Oromiyaa harmee silaa jee manamni hiika qaba jechuudha. Oromiyaa bareedduutu isin jaalladha. Akka bareedduu beekamaa haadhummaa isii duraan ibsine namichi. Kanaaf walolooleen amma jiran baalaansiin isaa hedduu bu'aadha. Hedduu hayyuu dhageeffachuun amma beekamumaatu deemu jira beekaan callisee kan. Ifii bitu kutan firra. Bakka beekumaatu. Qaanirraa dhaabbatee qaba beeku. Beekamaan qabaa ganna dhiisaa jee beekaan taa'eeti afaan qabannee ilaaluu jirra. Warreen duraattis daawwachaatuma jiranii anis daawwachaatuma jira. Tole meetii deebina ifiifis ni walliste. Akka ajaa'iba. Misir bakkeetirraa tokko nama feere. Sirbi kiyyarraa kanan amma isin afeeru yaa hawwiitoon isin afeeraa. Yaa hawwiintoo namni kun hawwii qabaa. Hawwii hedduu qaba namni. Hawwii guddinaa qabaa. Hawwii jaalalaa qabaa. Hawwii sooramaa qabaa. Hawwii bilisummaa qabaa. Hawwii biyyaa qabaa. Hawwii hedduudha. Hawwiin kana hunda walitti qabatti. Hawwiin kun. Yaa hawwiitoo taniin jaallu ka lubbuu akka lubbuu. Ammas nootee waa dhugeen baane deebuu. Waa dhugeen baane deebuu. Hundarra caalaan sin jaaladha. Yaa ibsituu yoomumaan sirkadha. Hedduu namiite an jaalalti taante onneen seente summina taate. Yaa hawwiitoo taniin jaallu ka lubbu. Sirbi kun hedduu manni keenya dhageeffate ergaa guddaa if keessaa qaba. Gaafin tiyyate biraa waldaa artistoota Oromoo tokko dhaabdanii jirtanii. Kun waldaa artistoota Oromooti. Waldaa artistoota Oromoo. Waldaa wallistootaa fi muuziqeessitoota Oromooti. Maal bu'aa kennaa jira artistoota Oromooti? Ammallee bu'aa kennaa jira. Maal meefaa? Waldaan kun ammaan dura waa'ee waldaa kanaa hedduu rakkootu jira ammaa. Waldaan kun bara 2005 kan dhaabbatee waldaa akka Oromiyaattii fi naannoo Oromiyaa kutaa 12 irraa amma kutaa 12 jennaan kutaa 12 irraa kan waliin bahee dhaabbateedha waldaan kun. Waldaan gooroon tokko dhaabee miti. Amma waldaan tokko jira waldaan gooroo takkaan dhaabbatee waldaa kanarra dhaabbatee. Isaanis akkasuma isin jaambara. Isaan waldaa goorooti kana. Waldaa gooroo ta'uusaa seenaanis seeraanis heeraanis baasuuf ta'e. Keessan sanirra maal hojjete? Keenya hojjeteera. Waldaan keenya maal hojjete? Amma fakkeenya waldaan keenya namoonni kana dura du'aan dhabne jiru artistoota keessatti. Konsertiilee adda addaa galii adda addaa galchuudhaan. Warri amma waldaa ammaa kana dhaabe kanaa lubbuun kan dhaqqabe nuyi. Fakkeenyaaf Tsaggaayee Dandaannaa gaafa du'aaf lubbuun isa silaa baatu akka itti dhaqqabnee fi waldaa kana tu dhaqqabe. Sabsabaa maakal kan jiru akka Itoophiyaatti akka magaalaa Finfinnee kana keessa iddoon konsertiin gurguddaan sabsabaaleen gurguddaan itti godhamu jira. Yeroo sana keessatti artiin Oromoo konsertii kasii qopheessuuf illee hayyamamuu ture. Maqaa waldaa kanaatiin kan hayyamame. Konsertiin Tsaggaayeef hojjenne sun jechuudha. Achumarraa kaasii waldaan kun hanga ammaatti illee chaappaa qabnaa, seerattiin bulmaataa qabnaa. Waldaan kaanis chaappaa qaba, seerattiin bulmaataa qaba. Chaappaa qabachuu danda'a waldaan. Kami seera qabeessi? Amma nuti seera qabeessi akka beeknutti nuti waldaan keenya waldaa artistoota Oromoo, muuziqeessitoota fi weellistoota Oromoo tokkuma beekna nuti. Waldaan amma dhaabbate namni fakkeenyaaf nama lamaan nama seerri biyyattiin hayyama waan ta'eef nama shaniin dhaabbachuu danda'a waldaa. Nuti waldaan keenya bakka jira yeroo ammaa kana keessatti illee yeroo gabaabduu kana keessatti ammallee yaamii qabna ammallee wal ga'uuf deemna. Yeroo ammaa kana keessatti qaama mootummaa qaama dhimmi ilaallatu wajjin torbaanuma as deemu kana keessatti wal ga'ii qabnuti waldaan keenya. Laafinni tokko jira. Eenyu durabaa waldaa? Durabaan waldaa keenya. Waldaan suni isa kana seenaa fi uummataaf dhiifna. Waldaan suni durabaan Taaddalee Gammachuutti itti aanaan Tsaggaayee Dandaannaati. Amma Tsaggaayeen faanas kabiraa qaban? Amma kabiraa qaban. Qabaachuu danda'u. Kami amma seera qabeessi? Amma nutis keenya jenna isaanis kan isaanii jechuu danda'u. Nutis akka qabnutti waldaan keenya waldaa artiif duubaa qabu. Waldaan keenya waldaa guddattuu qabu gana. Waldaan keenya waldaa beekamaa nama afur. Gaheen kee maali waldaa san keessatti? Ani waldaa san keessatti yeroo san keessatti akka miseensaatti kan hin filame. Amma ammaa ta'uu ganaa jira jechuun danda'a.
jechuun qabatamaan hogganni si kanname maali dura bu'aadha moo itti aanaadha moo barreessaadha moo ati amma gaheen achi keessaa amma gaheen achi keessaa qabu Tsaggaayeen waldaa kana itti aantummaa irraa deemee eega waldaa biraa ijaarrate booda anumaatu idda taaddalee itti aanaadha amma akkasumatti waldaa san gadi hin dhiifne. Eenyu si file? Waldaani kun yeroo lama filannoon kan gaggeeffame yeroo duraa jechuun Mohammed Jaalalaa itti aanaadha jee eenyu si file? Akkaan itti maan filatamaa ture wanta akkaan seema ana qofallee miti warri filame jira. Waldaani kun yeroo lama filame nuti gaafa dura dhaabbatee koreen kun filamu gaafa dura koreen kun filamu koree filachiisaa jenneeti filame dhage. Amma gaafa dalmataa deebinee seera ittiin bulmaataa Itoophiyaa muuziqanyoች ማህበር irraa fuunee afaan Amaaraa irraa gara afaan Oromootti seera artii Oromoo artiin Itoophiyaa qabu artiin Oromootis waldaa isaa keessatti akka qabaatu seera sana hiinee eega walga'iin guddaan gaggeeffame booda kutaa 11 irraa namni waamamee adda bu'amee dhufame booda lammataa filamne nuti. Eenyu si file? Lammataa filamne eenyu si file? Uummataa filate uummataan nu file. Uummata hoggaa'eetta. Uummata hogguu jennu kutaa 11 irraa nama dhufee nu file. Mohammed Jaalalaa itti aanaa waldaa artistoota Oromoo jedhanii beekama shakkiin qabaatin. Taaddala Gammachuu dura bu'aa waldaa artistootaa jedhee artistoota isin filate? Guutuu kutaa 11 sin jechaa jira bara. Kutaan 11 uummata baandama artistoota. Lakki artistoota malee. Artistoota isin filate? Kun shakkiin qabu. Tole. Ishi garee kaanoo eenyu file? Gareen kun waa'een garee kanaa ganaa miidiyaa biraatti irrattis akkanumatti dubbiin jira. Gareen kun amma rakkoolleen waldaalee lama wal komannu nuti. Nuti nama komannu qabna waajjira aadaa fi turizimiiti kan kana godhaa jiru. Waajjira aadaa fi turizimii hedduu waldaa jiru osoo beeku waldaa ammaas waldaani kun nuuf hin hojjennee waldaa filanna gaafa jaane hayyameef nuti nurraa fuudhanii nuus yaamanii iddoo nu jirrutti isin nuun hojjennee lakkisaatii jarri kun nu haa hojjetaniiti jee uummanni nurratti murteessine gaafiin uummata kan ka'aa jiru nu isin beeynaa isin filannee jee uummanni amma dubbii guddaa jira beekees amma waldaani kun gaafa yaamamee dhufee kutaa 11 irraa kan ijaarame namni kun kutaa 11 irraa waldaani duraa kun kan ijaarame amma namni nu beeynu gooroo takka qofa beeyna nuti artiinis akkasi beeka komii kaafnoo jenne komii guddaa tuqa komiin koo kun ammoo jaalattee jibbitee waajjira aadaa fi turizimii nan qatu maaliif osoo waldaa jiru beeku osoo waldaa sana yaamee koree lamaan sana jiran isin dadhaboodha jarri kun irra fooyya'aadha nutis itti kennin akka Oromoon baalli walii kennu san maal xaaxaa qaba rakkoon qabu walii kennuudhaaf jechuudha yeroo sanatti jarri kun irra fooyya'aadha nuti nama artii kana marra'u barbaanna malee aangoon asirratti tuullatanii akka jaaketaa uffatanii deeman hin jiru. Kanaafuu artistootaan filame seera qabeessa isin jechuudha. Nuti dhibbaaf dhibbatti. Tole itti aanaa waldaa artistoota Oromoo Mohammed Jaalalaa sirba tokko nu afeereemu. Sirbini nama ani isin afeeruu Sumeeyyaa ja'aa akkasumatti illee dabbabaa addameetiin isin afeeraa. Sumeeyyaa Sumeeyyaa anis kasitti sinistiyya niga. Mohammed Jaalalaa mee artii keessa eega seentes haa ta'u durii isaa ta'u mee waan addaa mudannoo addaa akka qabdu yoo jiraate. Gaariidha mudannoon hedduutu jira. Mudannoon na mudate mee kan magaalaa Finfinnee kanatti na mudate irraa hin eegalu. Gaafa dura dhufte. Gaafaan dura dhufe jechuudha. Gaafa dhufte san eenyu harka qabeessi fide namaatu naaf fide naan. Dhuguma. Yookaan maqaa isaanii hin haraarallee bahee harka nan qabne namni biyya sanii na fide hiriyaa kiyya namaan jaaladhuudha. Dhugaan hin jaaladha umaree aliitiin na fide biyya tana. Akkatti harka qabeetiin makiinaa dura dabarsaa umaree aliitiin na fide umareen gaafa na fidu immoo bikkit makiinaa irratti bu'anii fi aadil taangoo istiidiyoon sun hedduu addaan fagaata. Addaan fagoodha. Na dura namni xiqqishoo magaalaa Finfinnee tana beeku Ahmad Biroosheeti. Ahmad Biroosheettiin dhufe. Ahmad Biroosheettiin dhufee biyyan beektu. Biyyan beeku. Annaaf dukkana biitti tun. Ahmad Biroosheettiin dhufee Biroosheetti gaafaan dhufu Salaam Hotel kajan tokko jira naannuma wanni kana masgiid Anwaar mo kana fuula dura Salaam Hotel kajan kun Anwaar fuuluma dura fuuldure garuu inni isin akeekkanne beekta Ahmad Biroosheet kun bubbulelleedha magaalaa keessa
موبايل كنا سنجرو يروسنا موبايل هارا أسران دي 00 تجان تكاجرا موبايل تقوي تكا موبايل تي تنا كبا بروشيني أما ولا لنيس سلام تيلي ولا أنا بوسنان مكينا أتوبسرت الرابعة بروشتين في أتوبسرت بروشين نفودته سلام تيل نجي سوف توري سلام تيل قافة دفنو ولا لنيس سلام تيل اسمه جرا نتبرق كنا ديمني أماس قافنا أول فجأة أول ديبنا أماس ديمني أول برقون غبا بانه مكايل نانو جانتاي نت أماس نقافتو نقافنا قافنا مو قاتا في برسلام تيل نجو أماس قد ديبنا سأقول أنا تكانين بوي ساعات كانوا تقل قلنا نوتا أصوتوا بربان سلام تيل بربانو أما برباني أمني غافا أما إبروش الدبيت اللول غافا إبروش الدبيت مال تاتي بوليس كيا أنا سلكين كابو سلكين بيهو أنا سلكي أكادا كاردي تنكتن بيهو يا كاردي قدو بتنا كيسو تكانين سيه لكن غافا يو كاردي سيسينو ديدو الرابق إسينيتي سينسينا إيه يدوروا بيزلا أما كاتلا عمري فيو كي نمو تقبل بلو نبو بيجيبه إيه نمو بيجيبه قلت نما بشننا هيلو تكجرا بشننا هيلو سني بالبلة سلام تيلي دكوف أما سلكي دو صوت تكو بكنتا تاني تكو كيشوفيني دمبنيا كينيا سيوجيني دمبنيا مان كينيا دچيته يتي سلكي الله أكبر يا أبو سلكي نو بالبلة مالتا تبروش أما سلكي ديد سلكي ديد يقولني بالبلة دمبنيا چيني مارتنا چين جتين مالنا سنبه كنني أدانچيته دمبنيا مان كينيا أدانچيته أبو بالبلة كاي بروش مالتا تنجا لا كي سلالة انترتنا أكتنا مالول تدا كي سلكي بالبلة سلكي بالبلة دان جت جت انترت سلكي كيسان أكمل تسين مالول إدانو سلكين شوفمت دمبنيا نتين كينيا أدانچيته إيه جتين تله أما غرس آتي لما تيجا ديمني في فلا بران كم بولتيلة تاتو مسجد ممالي فلا بران كم وغرا مسجد تيبينه بكتب جرت سلام أنوار رفنه أنوار التأمة بودر رجع أنوار التي أما غافلني بر سلامتي الكونو أسيني أما سلامتي لكنا قاسينه أكستي بجننا هذا كان كوفامي تبدأ هيدو تجرا مش بودا كم تركتروتين بجننا أما بجننا نشتين لفه بجننا هيدو نفوته غافا أشي ما آتيستان غوبرن ويسه أوتيل برادي سدري أوتيل برادي إبنه أوتيل بواني سلامين جرتو سلامي دمني كارا رابن كسيت كستانه وإذا كنا كوفامي تي مقالة في فيني كشتوان هيدو توان نمو واي مدنو كنا رتيو سيربوت اللي كان بريسي كابو كيسافو وما في الرسم إيه موتي تايا واقع هجوجي دكانا سينا مراسا كخانين جسني ده هم كسرتي بريسي سيرباسا غاريدا اتانا ولدي ارتستوتو أورومو تي في ولا ليس أفان أورومو محمد جاللا من مصر ببراتو كنوا أيه أما سيربيني نسين أفيرو warri Koket kun hedduu nama qeequu maali sirbi kee barana araaruma ja'a naan jedhanii kanaan durallee na gaafatanii turani hedduu waa'een amma nuti qabnuu fi wallisaan Oromoo sirbuu qabuu fi dhaamsi Oromoof darbuu qabu abbaa fedhees haa ta'u araarri bu'uu qaba dhaddacha heeraa qabna gaaddisa sanatti rakkoo keenya hiikuun nurra jiraata kan jedhu yeroo gabaabaa kana keessatti barreessee badhaasaa tasfaa'ee wallisaa badhaasaa tasfaa'eetiif kan hin kenne jira. Meena jira. Ani sagaleellee silaan badhaasumaaf dhiise. Numa calqabiifti badhaasaa ni afeerra. Gamtaan hiriirraa wal fafacaafne jiruu maal jirra niga maaliif hooyyaa lammii kuu gamtaan hiriirraa wal fafacaafne jiruu maal jirra kan as booda jiru walaloo kan akka dhageeffattan ummatuma Oromootii fi nama afaan kana dhaga'uuf. Mee maal jirratti wanni dhaammachuu feetu wanni uummanni kisii beeku feetu ni dhaammanna. Gaariidha wanni dhaammachuu fedhu waasitti irratti hin dhaamsa qaba. Waasatiin tokko akkuma Koket waldaa artistoota Oromoo kana quuqaman kaase miidiyaan
leen afaan Oromoo irra jirtan yeroo gabaabduu keessatti waldayni keenya konferensii guddaa tokko waamuuf deemna achirratti kan argaman akkuma tanan dura isaanitti himannee jirru isaanis ni beekan waan ta'eef dhufanii akka rakkoo jirtu gabaasaniin dhaammachuu fedha. Lammata irratti walaloo sirboota afaan Oromoo walaloon sirboota afaan Oromoo anta haram kajaniin san ta'eera anta haram gitim janiiti beekama. Anta haram gitim jechuun afaanii fi hudduu kan qabne jechuudha. Wallahi walaloo afaanii fi hudduu qabne sirbinee hawaasa dogoggorsuuf yookiin dhaloota dhufu seenaa dogoggoraa dhaalchisuurra jaalalaanis haa ta'uu jaalala biyyaattis haa ta'uu jaalala namni waan adda addaa namni jaalachuu danda'a abbaa fedhelee deeggaruu danda'a dhaabota adda addaallee deeggaruu danda'a waanuma fedhes haa ta'uti akkaataa afaan ergaa dabarsuu danda'aniin akkaataa himni tokko himni afaan Oromoo barruu keessatti barraa'ee waa dabarsuu danda'u. Walaloleen opereeshina taanee walaloon keenya garam deemaa jirra ja'anii hayyoonni Oromoolee waan kana irratti xiinxala silaa nuu kennanii feena. Dhaamsa kiyya tokko kana namni waa dhageeffatu namni hawaasni waa dhageeffatu maal dhageeffata maal dhageeffachaa guddataa inni dhaloonni booda hoo maal dhageeffachaa guddata waan jettu sanarratti walaloon afaan Oromoo du'eeraa sirbi afaan Oromoo du'eeraa isa kanarratti qaamni mootummaatillee xiyyeeffannoo kennanii hayyootaan dabalate afaan kun bikka kalee jirurraa akka dhabne gaafatti hidhamaatti miidhamaa dhufne sana afaan nu yaaddeessine dilan hanga ammaa jechuudha. Baduurra jira afaan baduu jiru kana hayyoonni Oromoo dhageeffatanii fi qaamni mootummaa kana dirmachuu qabdani kan jedhuun qabaa. Lammaffaan waa'ee sadaffaan waa'ee piikcharii sirboota afaan Oromoo irratti amma hojjetamaa jiran warra billawa hudduu garagalchanii hidhatan aadaa abbaa isaaniitti kan taate kan beeknu warra ragada shawaa hudduu warra ragadan warra geelloo wallaggaa handur mirgatti geelloo wallaggaa kan ragadamu gara bitaatti jijjiiranii ragadan aadaan fooyyessuun taatu aadaan fooyyoftuudha waan ta'eef aadaan fooyyoftuudha akkuma isin jirtu sanatti amma yoo laalan aadaatu ammayyaa dhufe moo ammayyaatu aadaa dhaqeedha amma waan kana dhaamsa kana hawaasni Oromoo hayyoonni Oromoo namni afaan kana dhageeffata waan kana bikka kana qabachuu qabda. Aadmaleedha. Aadmaleedha. Maaliif aadaan fooyyoftuudha isin arsii yoo buute reegeedha. Aadaan waan irratti hidhaan hin qabdu. Waan irratti hidhaan hin qabdu bakka. Waan irratti hidhaan hin qabdu isuma sana teeppikaal ichumara dhaabbattee yoo waan isin qabdu sana uummataa dhiyeessite ammayyaadha. Ammayyaa taatee dhufti isin. Amma gaafa geelloo wallaggaa buutu diskoo buuteeti diskoo keessa seenta boorana dhaytu Afrikaa biitii keessa seenta Ararri dhaytu Chichikaa keessa seenta shawaa keessa yoo dhuftu reegee keessa seenta raganni shawaatii fi reegeen amma arsii yoo dhayte reegee teepikaal reegee warra kunu kan akka boombaarlee kan akka nugusa reegee jan kan nugusni reegee kan biraan jiru arsii yoo buuteen argatta reegee nugusummaan afaan Oromoo reegee irrattis haa ta'u maal irrattis haa ta'u qaban muuziqaalee adda addaa irratti ritimiileen jiru afaan Oromoo aadaan Oromoo inni jiru suni gara ammayyaatiin fida jettanii warri filaa Harargeen goofaratti suuqqata malee fuulatti suuqqatu filaan asiin gararra'ee muyni fuularra jiru qubni filaadhaa fuularraan gad deebi'u warri immoo billawa asiin hiitanii gara malee gargalchitanii hidhattan warri shimala shawaa gaafa qabattan shimala mirgaan qabamu bita qabattanii ragada karaan shawaan raganitti ragaddan waan kana aadaarraa akka ibsatan jechuun barbaada. Dhaamsi guddaan isa kana. Gaarii ergaa guddaadha. Dhugaa rabbii aadaa balleessuun aadaan ofiifuu waan hedduu aadaa balleessuun waan gaarii miti. Mohammed Jaalalaa waamicha kiyya kabajjee hanga istuudiyoo dhufuu keetiif hedduun si galatoomfadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii Mohammed Jaalalaatii wajji goone tana fakkaatti torbaan keessumaa biraa qabadheetiin isin yaadadha. OBS televizyina keessan daawwachuu hin dagatinaa. Gamanuma warri sagantaa tana karaa Koket entertainment YouTube'iinis daawwachuu dandeessan horaa bula.